kabajamtoota ummata Oromoo bakkuma jirtanitti baga nagaan jiraattan isiniin jedhaat hadha wanta baay'ee nama gammachiisaa wayii qabadhee isinii dhufeera. Wanti baay'ee nama gammachiisu tokko maali? Dhiyeennuma kana namni wayii biyya Itoophiyaa keessaa namni Oromoo wayii ka bakka guddaa sensitive information ta'e wayii hojjetu harka mirga mootummaa Tigiree ka tureer wayii namni Oromoo mootummaan Tigiree akkas itti fayyadamaa turte keessattuu waa'ee shororkeessummaa uummata Oromootiin irratti ka fayyadamaa kan turan wayii of duwwaa miti faayila ummata Oromoo ka shororkeessummaan himataman hunda qabatee biyyaa ba'eera. Kalee bilbilee wajjin haasa'eera. Kanaaf baga gammaddan isiniin jechuu barbaada. Yeroo baay'ee Lammaa Magarsaa ummata 10,000 anatu hiisisee ummata 20,000 anatu hiisise ka hidhamee jettee obbo Lammaa Magarsaa yeroo afuuftu dhaga'uu waltanii jirtan. Icciitni garuu kabiraati. Icciitni akkami kabiraati? Namtichaan suni bakka furtuu guddaa wayii waan tureef faayila nama kennaa akkuma jiru nama 150 qabatee biyyaa badeera. Faayilli sun immoo natti ergamee jira imeeliidhaan. Mootummaan ammoo wanta gootu dhabdee mootummaan Tigiree gadi lakkifte uummata sanniin. Hiriyoota isaa ammoo hidhanii jiranii amma. Kanaaf Lammaa Magarsaa akka waan nama ofii waa hiittee akka waan ofii baaftee godhaa akka kijibdu kan akkasii uummanni Oromoo akka beektan waan barbaadee fi namni kun gargaaramuu qaba. Abbootiin qabeenyaa ka Oromoo inboxii naa gootan nama tokko yookaan namni lama inboxii naa gootanii namni kun gargaaramuu qaba. Biyya wayiitti jira. Biyya sanitti illee seefii miti yaa'u dhokateetuma jira. Akkuma dhaga'een waajjira UN illee itti ergisiiseera. Dhaqanii ilaalaniiranii waajjira Human Rights Watch illee itti ergeera deemanii ilaalaniiranii kana hundaa dokumentiin natti ergamee jira. Baga gammadde uummata Oromoo isiniin jedha. Nama Oromoo 150 faayila isaanii akkuma jiru guuratee ba'eeraanii waan nama boonsaati. Kanaaf namni abbootiin qabeenyaa namni tokko keessaan akkana qunnamee anammoo karaa inni itti faayinaanshaali qarshiin gargaaramuu danda'uun namni tokko qofaan akka gargaaruu barbaada. Waraqaa isaa irratti hojjetamaaraaf waan ta'eef miidiyaa kamitti waa dubbadhuu barbaaddanaan jedhee na gaafateera. Miidiyaan an kennaaru miidiyaa OMN ti. Oromoo Miidiyaa Neetwoorkiidha. Namni kun erga biyyaa badee ji'a hedduu lakkoofsiiseera dhokatee ture. Namoonni Oromoo hiikamuun afoo 7 dura badee achiin booda namni ka gallakkifaman jechuu akkuma jiraniin. Kanaaf Oromoo Miidiyaa Neetwoorkii warroonni irra hojjetan yoo na qunnamtan nama kana akka haasofsiiftanii sagalee isaa uummata dabarsitan isinii godha. I have very special guest today here with me, and he's going to he has something to say for the Oromo people, and here you are. Hey, hi, thank you. I have something to say. And this one jedhu qaba akkam nagaa jirtu jedha. The Oromo Nation, I want you all to know that I'm one of those Americans who are standing in solidarity with your struggle toward your destiny of freedom. Anillee nama ummata Ameerikaa isin wajjin dhaabatu gara adeemsa keessanii gara bilisummaatti isin wajjin dhaabatu keessa anillee isa tokko jedha. I want you to make sure you keep your original Abachada alphabets alive. Never accept the change they are making on it. Abachada keessan gadi lakkisinaa jijjiirama isaa irraan godhaaran kana hin fudhatinaa jedha. As an American, I want you to know that the world has witnessed you as a peaceful nation fighting for your
freedom, justice, and equality. Anaka saba America ta'e tokkotti kan isin himuu barbaadu jedha. Addunyaan nama ummata nagaa akka taatanii fi bilisummaa fi walqixxummaa fakkeessaniif akka falmataa jirtan addunyaan isin beekeeraadha. You have been claiming for you justice and freedom, arms crossed over your head, like the world watched athlete Faisa Lalesa at the Rio Olympics in 2016 in Brazil. Akkuma addunyaan Rio Olympic irratti atleet Faisa Lalesa ilaaluun mirkaneeffatetti isin ummata karaa nagaatiin harka mataa gubbaatti ol qabatee nagaan falmataa jiru jedha. As I already mentioned, the world has witnessed you as a peaceful nation. What that means is that the accusations of terrorism and Al-Shabaab connections made by the Tigray government, we know that these are discredited, they're false, and they're used as an excuse to justify the genocide against the Oromo nation. Aki beektan ka barbaadu jedha akka saba nagaa taatan addunyaan isin mirkaneesseera. Yeroo mootummaan Tigiree yeroo hundaa ummata Al-Shabaab jedha terroristiidha isin dhiyeessu sun duguuggaa sanyii isin irratti godhaa jiruun dhoksuuf wanni inni mootummaan Tigiree haasaa jiru kun kijiba ta'uu addunyaan isin bareera kana isinitti himuu barbaadaa. There's no other nation in the world that has shown the peaceful gesture and patient movement for your freedom, despite the world being silent about the crisis and abuses you're in by the Tigray government. Addunyaa marratti ummannummaan akka keessanii ummatni nagaa akka hin jirre isinii mirkaneeffameera jedha karaa nagaatiin yooma addunyaan illee bulchoonni addunyaa illee isinitti lash jedhanii jiraatan ummanni akka keessanii hin jiru jedha. One of the only advice I have for you is to remember that revolution is not, was never, and won't ever be easy. Wanni tokko isin yaadachiisuu barbaadu akka gorsaatitti illee jedha. Warraaqsi salphaa hin turre salphaallee miti salphaallee ta'uu hin danda'u jedha. Revolution brings freedom. It also needs sacrifices which you are paying to earn your freedom. Warraaqsi bilisummaa fidaa jedha. Cincaa barbaadaa jedha bilisummaan ammoo wanta isin godhaartan kana fa'a jedha. And I'd like to remind you that the road to freedom is first unity. Gara bilisummaa sanit deemuuf karaan gara bilisummaa geessitu tokkummaa duwwaadha jedha. As a student, we came up with an organization called United Oromo Nation, uoromo.org. Akka Oromootti akka barattoota taanetti jedha waldaa wayitiin gadi dhufneerraa jedha waldaa tokkummaa saba Oromoo jedhu tokko United Oromo Nation jedhu tokkoon gadi dhufnee jirraa. The website will be released in the next few weeks and focus on helping uniting the Oromo Nation wherever they are. Website torbaan dhufu keessatti gadi lakkaafamuu danda'a. Kunni kan gargaaru Oromoon bakkuma hunda jiru akka bakka tokkotti walitti qabamanii tokkummaa ofiitiin dhaabbachuu danda'an gargaaraa. I hope that wherever you are, you will make a strong connection with each other, that you will find each other and have the ability to use this opportunity. Bakkuma jirtanitti wal qabattanii abdii kan akka itti fayyadamtan ciree kanatti akka fayyadamtan abdii guddaa qabaa. We're going to link this website with the UNHCR and other NGOs so that you will be registered under this website before you go to the office of the UNHCR for Oromo people in the refugee countries. Waldaa kanallee oromo.org kana waldaalee akka United Nationitiin fi akkasumas kan adda addaatiin walitti hidhuu barbaannaa jedha akka isin gargaaramuu dandeettanitti. We're trying to help you. We also want you to help one another, to stand as one Oromo wherever you are. Nuti isin gargaaruu barbaannaa isinis bakkuma jirtanitti tokkummaa keessan jabeeffachuun walitti dhufuudhaan of gargaaraa. We love you. We look forward to doing whatever we can to make sure you can succeed as a nation. Isin jaalannaa karama dandeenneen waan dandeenye isin gargaaraa isinillee akka sabaatti akka isin gargaaramtan barbaannaa
akka saba tokkootti akka wanti keessa barbaadan galmaan ga'u isin wajjin jirraa. Thank you so much. Galatoomaa fayyaa taa'e. Thanks.